Nashiidaa. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaarii, imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaarii, imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Yaa ilma namaa, yaa akka qalbiin jiitu, uumaa Rabbii keessaa yoggaaniif gallaaltu, akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu, akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu, waan Rabbiin siif godhe laalii tafakkurii, imaana nuu guuti, sabriin nu ijaarii. Tadhabdee dhiisi, laali ta qabdurraa, nama si godhuunu ni'maa Rabbiitirraa, lakkooytee waan fittuu ni'maa Rabbiitirraa. Mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa irra qaalii wahii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin. Imaana nuu guuti, sabriin nu ijaaree. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaarii, imaana nu guuti, sabriin nu ijaaree. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini, obboleessa keeti fableen qaratini, haada sharrii footee namaan hidhini, haasidummaadha firriban dhabini, ifi hiraaramtee naman hiraarassini. Taaya obboleessa, hin hojjetin sharrii, imaana nu guuti, sabriin nu ijaaree. Waan facaafate abbaan ni murata, haada namaa footu ifiif itti duuta. Osoo lubbuun jirtu jazaasaa harkatta, karaan kun hamaadha. Foottuu irraa gorii, imaana nu guuti, sabriin nu ijaaree. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaarii, imaana nu guuti, sabriin nu ijaaree. Ifittiin biqilchiin sanyii haasidummaa, haramii goggoysii xaaritee qomaa, akkanaaf jiraattu jiruu filatamaa, kan irraa gammadu irra hedduun namaa. Jaalala Rabbii fi tan malaayikaaf namaa rahaadhaan jiraatta jiruu ganda lamaa baay'ilama Rabbiitiin Khaaliqul basharii, imaana nuu guuti, sabriin nu ijaarii. Mu'mintoota Rabbiin Quraanaan dubbatu, warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu. Jazakumullahu khairan. Maashaallah. Takbiir. Paartiilee hawaasni jajjaalatu hunda jettee fi an paartii tiyya naa jiru diddee humaa rakkoon qabu. Wallahi nashiidaa kana hedduu hawaasni jaalataa, anis hedduun jaaladha. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Tole, osoo nashiidaalee keessaan bahiin, waliigalatti nashiidaan gaafas gaa baaste, nashiidaan gaa ammaan tana yeroo ammaa boba'u jirtu daqiiqaa afur shan, nashiidaaleen teessan immoo ni dheeratti akka malee, daqiiqa 30, sa'aa takka akkana dheeratti. Nashiidaan san yoo akka ammatti nashiidaa akka amma baboo jirtutti hisaabamte, nashiidaan kaasita takkaa yoo xiqqaate daqiiqa shan shanitti 10 wayii ol 20 wayii dheeyti. So nashiidaa dhedheertuu san waliigala Ustaaz Abdurrahmaan habba firii meeqa qaba waliigalatti? Waliigalatti albama 18 jira. Albama 18. Albamni tokko, ustaaza, meeqa firii meeqa? Nuti daqiiqaa 60n baasna. Daqiiqaa 60 qaboosan. Waliigala nashiidaaleen gaggabaabduun ammoo, nashiidaaleen xixiqqoon gaggabaabduun gara 50tii jira. Dhedheertuun tun ammoo albama 18 jira. Albamni tokko bar nashiidaa firii 10, 12. 12 ta'a. 12. 12 ta'a. Sa'a dheeraa hoggaa barreessitummaas akkanuma cal jettee nashaata jedhanii, nashiidaa nashaataa jedhanii mataa makamatti nashaata ittiin shubbisuu fi ittiin taphachuu fi deebi'eemas akkanatti yadaluma isaa fa'aa qabattee yadala isaa saniin ittiin afaanii waa dhawachuu fi gootuu fi tadhaamsa. Isee barreessitu, dhaamsa barreessitu jira. Keenyaan sun amma irra hedduun si nama keenyaaf nashiidaa raayyaan barreessee olaaltee nashiidaa dhedheertuun tun nashiidaa dhaamsaati. Amma ishee abdoo ishee si olaaltee nashiidaalee dhedheertuu duraan dadhabsa raayyaa abbaan najjaa ishee si olaaltee ustaazaana si olaalte nashiidaaleen dhedheertuun isaan dalagan sun nashiidaa dhaamsaati. Dhaamsa achi keessa jiru sana akkanumatti nashaataa waan masgidaa dhageessee fi waan karaarraa dhageessee miti. Gatteessee dubbisteeti. Seenaa. Kitaaba sadii afur shan kitaaba 10 dubbisteet kitaaba kurnan kana keessa argatta. Yookaan online kanarra waa hedduu search gooteet websiteiilee qualityn isaaniitii fi akkasuma sourceiin isaanii true source ta'an kanarra xiyyeeffatteet waan barbaaddu san barbaaddattee dubbistee kitaabban siiraa rasuulaa kana jalarraa eegaltee guutuuf fixxeet achi keessa cuunfaa waa xiqqollee taatu waan argattu san fudhatta waan si hojii deemu jechuudha. Mata duree keessa mata duree har'aan tana kaa'atte mata duree keessa fakkeenyaaf amma kaasta kiyyoo fudhatte guddisa ilmaanii jira. Hayaatul Islaam jiruu Islaamni tokko akkamii jiraata jira. Amma kaasa albama afuraffaa kan maan tana sinii kun ammoo zulmii jira. Zulmiin rakkoo akkamii qabdi waan jiru. Mata duree fudhatte kanarratti kitaaba baay'ee dubbiste. Kitaaba baay'ee dubbiste kana keessaa seenaalee adda addaati. Amma fakkeenyaaf ati seenaalee Saadoon Aaree jettee deeman sana seenaadha. Seenaan eegalanii karaa Seenaadha. Seenaalee jette garuu seenaan gisee eegalte jalumarraa eegaltee guutuuf fitu qabda. Sirri sirri. Sa'a kan nyaachuu. Paartii keessaa Gootaalee yaa paartii bakka san hedduu seenaa waan hin jaaladhu beeku bakka saadoo seenaa saadoo san nin fada nin jaafiinuu saa dheeraa waan san bakka san. Hoggaa eegalte fitu qabdaa sa'a hojis waan hin deemnee fi lammaffaa egaa Pirogiraama kanarratti sa'a waan seenaan dhedheeraan sana hin mijatu nama taa'ee dhaggeeffatu malee. Amma seenaa maashixaadhaa yoo ilaalte, seenaa maashixaa, seenaa baabafii yoo ilaalte, akkasuma seenaa haarisaa yoo ilaalte, seenaa kitaabban kanaa kun hoggaa dubbistu waan masgida irratti hin dhageenya faarra hedduu wanni akkasiitiif maaliif hedduu dubbisanii cuunfaa dila keessaa harkatta waan ta'eef. Cuunfaa dila keessaa kasii harkisu harkatta waan ta'eef malee akkuma jajjattee murteetuma waan masgida irraa dhageessee waan akkama dhageessee waan qalbii irra si dhufe barreessuu miti. Nashiidaaleen mana shaaxaa yoo jennu nashiidaaleen gaggabaabduun daqiiqaa shan shanii tuni dhaamsa guddaa keessatti dabarfachuu hin dandeessu. Akka da'awaattis itti fayyadamuu hin dandeessu. Amma isaan sun namni isiisan dhaggeeffatee hoggaa fixee waa'ee islaamirraa conceptii dila yooma zulmii irraa taate conceptii zulmii hojii wal qabatu san guutuusi daqiiqaa 30 osoo hin ta'in daqiiqaa 60 deemte waan ta'eef daqiiqaa 60 keessatti dhaamsa akkamiin keessa kaa'ee namni kun daqiiqaa 60 guutuu dhaggeeffachuu danda'a. Akkama jaljettee uumama garte walumatti waan sammuu irra si dhufeen barreessa yoo jette nama inni dabbara nama kana. Namni sagaleen bareedu miti wanni dhaggeeffatu. Sagaleen bareedu waan nama dhaggeeffachiisu keessaa tokko malee waan namni dhaggeeffatu dhaamsa. Seenaalee wantoota achirraa fudhatee galuun qabaachuu qaba. Namni dhaggeeffatee kanuma akka deemuu qabu. Waan fudhatee galuun jiraachuu qaba. Waan fudhatee galuun san keessa kaafamu ammoo itti laffoo si feesisa. Saniif laffaatii waggaa guutuutti laffaamee ni baate nashiidaaleen dhedheertuun akkasii. Dubbisa waggaa guutuu dubbisaa turtee ni baate. Ibin waggaa barreessitu seenaan sun hanqina osoo hin finne akkamittiin barreessa hedduutti yaaduudhaan baate. Maybe waliin lallaaquun taatu. Orderii si eegdee sirnaan. Kaasa keessa laffaa yoo ilaalte immoo adeemsa rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi Makka irraa Xaayif itti dhaqan Xaayif irraa Makkatti itti deebi'an rakkoo karaa san irratti isaan mudatte hunda tartiibaan akkasi geessaatti Makkatti deebisa. Makka irraa baasee Xaayif fidee Xaayif irraa Makkatti yoo jala deemtee jiraatte maqaa keessa laffaa irratti akkas ture. Waan akkana kana kana seenaa irratti hoggaa xiyyeeffattee hawaasni eessa dhumti dhiiroo akkanuma filimaa tokkotti eessa geessi dhiiroo achi booda hokkam ta'a. Ammas seenaa maashaxaa yoo ilaalte oguu dura eegaltu irraa qalbiin hawaasaa si hojii deemaa deemti. Akkanuma filima san taa'ee ilaalu jirutti uummanni gizee booyuu agarta. Dura ati waan sun waan si dhagamee uummata dhagama waan ta'eef jecha ati si dhagamtee amata guutuu cuunfitee walaloo san gabbuustee baastee akkaataa itti dhiyaattu akkaataa itti barreeffamtu waa hunda isaati wal qixxeessiteeti akkasitti adeemtu. Waaw amma nashiidaan takka yookiin ta maashitaa yookiin ta seenaa saadoo fa'aa tana nashiidaan takka guutuun gaa daqiiqaa jaatamman cuunfitee walaloo barreessitee yadaloo itti guutee haga istiidiyoo seentee fudhattutti yeroo hagam takka ni fudhatti waggaa baatiilee hagam haga xumuramtutti hagam ni fudhatti takka. Wanni dalaytu takka gizuma hundaa'u hanguma ati sa'aa kanniteef hanguma ati maas yeroo kanniteef takka waan bareedduu dalaguu dandeessa. Fakkeenyaaf kaasota albama 60 joo kana waan kaasota sadii toofaa barreessiteeti cuunfaa isaa dhiyeessita. Waan kaasita sadii ta'u fa'aa barreessitee san keessaa cuunfitee dhiyeessite. Waan kana ta'eef jecha yoo xiqqaate sagantaaleen gurguddoon daqiiqaa 60 deemtu tun waggaa turuu qabdi. Lammaffaa, waggaa odoo istuudiyoon seenne dura wagguu 20, 30, 40 waraabuu qabda. Yaaliidha. Dura sagalee keetii, sagaleen kee waggaa bahu, fakkeenyaaf amma sagaleen aan amma asii jirutunii fi tanii waraabdanii dhaggeeffatan san adda adda ta'uu dandeessi. Maaliif ni beektaa? San akkuma ispoortii yeroo gootu qaamni kee training akka gootuun fudhachaa fudhachaa deemu san, sagaleen keetis waan san fudhachaa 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 deemti yeroo hedduu irra deebita. Yeroo hedduu gisee irra deebitu hanga sagalee ta'e tana keessatti goda qotattee, akkaataa itti baatu mijjeeffattee, wanni isii dura dhaabbatu hin jirre, training yeroo hedduu yeedala sanii wajjin wal bartee, fataa jettee, atilleen if gadhiistee hanguma jechuu dandeessu. Akka amma fakkeenyaaf amma giseen jedhuu fi gaafa san giseen jedhu adda adda. Amma torbaan kana keessa training itti godhutti hin jiru. Gisee san ammoo baatii guutuu fa'aa, baatii 5 fa'aa walitti dhaabee osoo irra deebi'ee waraabu, training godhu godhu, akkaataan itti baasu kana constant godhee waan hin jiruuf constantly dha waraaba jechuudha. Kanaaf tokkoffaa barreessuudhaaf yoo xiqqaate baatii 5 ol, 6 ol si fudhachuu danda'a. Yoo dhugumaan hin dalaga jettee jechuudha. Barreessuun ulfaateetii miti. Walaloo barreessuun ulfaateetii miti. Walaloo wan nashiidaa baatu keessaa waa lamaatu ulfaata. Nashiidaa baasuudhaaf. Yeedala sirriidhaa argachuun baay'ee ulfaata. Mata duree irra barreessitu. Mata duree amma hawaasa quuqu jirtu. Rakkoo hawaasaa. Ta hawaasni gisee gabbee rakkoo xiyyaraa dubbata jiru quuqaa hawaasaa ta'uu qabdi. Mata duree sana argachuun hedduu ulfaata. Waa lamaan kanaa ulfaata. Walaloo barreessuun ulfaatu. Yeedalli immoo waan akkaan waan san bareechurraa waan ta'eef yeedalliinis ni ulfaata. Waa lamaan kana yoo nifi bareechitee harkatte, atichi booda dhaamsa keessa kaa'achuu dandeessa. Yeedala harkatte, mata duree harkatte, waan kana akkanumatti usteetu waan garte barreessuu baattee dhaamsa keessa kaa'achuu dandeessa, hawaasni lubbuu dhaggeeffata jechuudha. Maashaallah. Waan ajaa'ibaati. Egaa albamoota 18 ol Ustaaz Abdurrahmaan akka qopheesse himee ture. Tole, as keessaa nashiidaalee dila kana keessaa tiyya siimee ta hawaasni jaalatu siimee, Ustaaz yookiin Munshid Abdurrahmaan nashiidaa tam haalaan jaalatti tasaa keessaa gaa? Namuu kaan haatiinis ilmoo irra jaalattu qabdi. Namuu nashiidaa keessaa ta jaalatu qaba. Ati tam jaalatta haalaan ta yeroo hunda ja'ullee feetuu fi jaalattu tami nashiidaalee ta'e keessaa? Hunda'u. Takka takka keessaa ta hunda jaalchistu. Ta'e dalli isaatillee sitti tolu. Hawaasa keessaa filata malee ani hundaa hin jaaladha. Dura dursa uummata giseen gabbaasu osoo hin jaalanne uummata gadi hin baasu. Garuu deemee deemee uummanni irra jaalatee hin jaaladha anis. Uummanni irra jaalate. Albama wayya keessaa kan uummanni akkaan dhaggeeffate, ammallee akkaan dhaggeeffatu jira, amma ammallee albama reefu isin hin jeessan. Arjummaan kennumu rabbi nu gargaari, imaana nu guutii, sabri nu ijaarii. Kajoo kana uummanni hedduu dhaggeeffate, hedduu jaalateesi. Dirqama ati atillee deebi'ee miizaana gaa ati abbaa baasellee uummanni deebi'ee gara sanitti miizaana si harkaa kuffisa. Sirrii karaa sitti. Amma fakkeenyaaf Raayyaa gaafa kaasita 20ffaa baasu, inni waggaa guutuutti laffee kabaase kaasita 21ffaa ture. Garuu kaasita 20ffaa kana waan Seenaa Abdallaa fa'a Muawiyaa fa'a. 20ffaa. Torbaan 2 waan hin geenye keessa barreesse. Gisee garii wanti akka waahiiti gaafa sii baatu qabdi. Kaasinni namoota guutuutti laffee baherra hawaasa biratti acceptability isaa akkaan ka guddate 20ffaa. Inni immoo 20ffaa kana xiqqishoomee uummataan fuuldura hanga ramadaanni seenuu uummata hangaan guddaa kaniin namoota guutuutti laffeetti as baasuu jeeti isa kana gaddise. Garuu raayyaadhaan raasinni reeku kanaarra bare an biraan jira. Kanaarra bareedaa, 20ffaa kanaatu irra hawaasa bira fudhatama harkata jennaan, ati hin beektu jeen wal karaa karaa ture. Boodarra immoo miidiyaa irratti amata hedduu booda kaasa kee keessaa kam jaalatte jennaan, illee 20ffaan jaaladhaa jee ture. Garuu yeroo san keessatti immoo yeroo sila dura baasu san keessatti 21ffaa irra jaalata. 21ffaa san keessatti wanni inni haasa'e dhugaadha. Garuu immoo uummata biratti haalaan 21ffaan hangina qabachuu osoo hin ta'in, akkaan uummata biratti qalbii uummataa fuudhe 20ffaadha. Saniif gizee baasuu dalaydooti si bareedeetuma dalayda. Boodarra immoo hawaasa biratti akkaan fudhatama haa qabu. Gizee ganda keessa deemtu hawaasa keessa deemtu akkaan dhageessu hawaasni illee yaadarra kan sanis birattis fudhatama harkataa deema jechuudha. Ta seenaa maashitaa faa'oo kaasita kam keessa dhufti ture? Albama sadaffaadha. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa Arjummaa nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Allahu yaa waahidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu khayrii na dubbifte hamtuurraan eeydu. Albama jiru ture. Albama achi keessatti illee seenaalee baay'ee jira. Seenaa Harisaa jira. Seenaa Maashitaa jira. Seenaalee Abaabakriitii jira. Akkaataa Abaabakrii fi Rasuullitti Madiinaa hojii deeman hangam takka akka wal jaalatan seenaa kunis jira. As keessatti illee seenaalee baay'eedha argattu. Maashaallah. Albama afuraffatti aanee albama akkaan dhaggeeffatame irraa ta'uun oolu jeetii yaada. Yaa yoo yoo kan karaa dhumatti yeroo isaa goonaa yoo sitti tole immoo ammallee silaa nu jette natti tola yoo kan kara booda goone yoo jettes gaafii itti aantu goona. Adayya boodarra goonsita. Okay, okay. Tole, osuma akkana jennu gaa Ustaaz Abdurrahman yookiin Munshid Abdurrahman karaa injiinaratti kaseen. Karaa injiinarummaa kana egaa seenaa ta'e school xumurreetti dhaabne karaa yuunivarsiitii irratti amma kaseennu. Meegaa yuunivarsiitii hoo yuunivarsiitii yeroo seentu yuunivarsiitii eessaatu si gahee yeroo jalqaba yuunivarsiitii seentu achitti simannaan akkam ture achi keessatti hoo maaltu si qunname gargaarsi alaa si ergamu hoo namni si gargaaruu fi kana kana mee haala yuunivarsiitii keessarraa nu taphachiisi. Ani yuunivarsiitii Maadanuur mana barnoota madrasaa Maadanuur irraa yeroon kutaa 12 fixadhee akka takka akka takkaffaa qalbiin kiyya Finfinnee na jaallatti Finfinneen guute. Haa ta'u malee akka lammaffaatti Jijjigaan guute. Afaan Somaaliitiin barachuu akkaan jaalladha. Afaan Somaalee barachuu afaan afaan adda addaa barachuun fedha beeka jetti afaan Somaalee barachuun qaba jeen Jijjigaan guute yoo lammaffaa irra na taate jee haa ta'u garuu Walaayitaa Sooddoon naa dhufe. Walaayitaa Sooddoon ani hedduu sodaadhe. Direedawa keessa namni Direedawa guddate karaa baasanii guddate hedduu gara Dabuub kana gisee jedhan akka waan ilaalcha addaa tokko jira. Uummata TV irra ilaalu tokko fa'aa ka'ee bu'uun nama jiru nama sodaachisu. Akkas akkas ilaalcha hamaatu qalbii tiyya keessa na jiranii sodaadhe deemu. Jijjiirachuuf hedduu yaaliin godheen ture. Haramaaya Yuunivarsiitii dhaqee yuunivarsiilee Haramaaya naa jijjiiramuu qaba jedhee hedduu yaalii godhee naan milkoofne. Rabbi waan godhu san khayrumaaf godhaa garuu booda Walaayitaa Sooddoo Yuunivarsiitii deemeetiin baradhe. Walaayitaa Sooddoo Yuunivarsiitiin bifa bareedaadhaan na simatan garuu kaan eegee miti. Yuunivarsiitii hoggaa jaan uummata barate uummata sammuun isaaniitis akkaan ciccimaadha. Namni yuunivarsiitii jiru kun hundi isaaniitu nama sina siraata qabu, nama naamusa qabu, nama uummata tokko uummata hawaasa uummata guddina waa barate tokko akkasitti yaadaa ture. Ijoolluma takka kan walitti ganna qabte gizeen laalu gizeen dhaqu xiqqishoo haalli natti toluu dide gizeen dura dhaqu. Ani Direedaa hin dhufe Direedaan tun madrasaan mootummaa manni barnootaa mootummaatis madrasaan islaamaatis hundinuu ijaaba uffatti dubartiinis. Hawaasninis akkuma jirutti ijaaba uffata magaalaa keessa gizee deemtus. Carraan hedduu dubartoota qullaa deemu arguutis hedduu ulfaata. Hin jiru. Hawaasa akkanaa keessa guddanne miizaana keenya gama takka ture. Itoophiyaa waan jedhamu tana hunda akkas seena. Jechuun akkuma bahaa jirru sana akkuma dirree dhawaa sana fakkaata ture. Ogaan dhufu isa baala na dagama dhugaa dubbachuudhaaf. Akka jirutti dubartoota qullaa yaadu. Dhiira tanaas tanuma akka garte taatu. Simannaa bareedaa nu godhanii nu simatan jennee nullee isaan garuu fireeshii dhufe jedhanii fireesh maqaa jedhu nu arrabsitu. Ka fireeshii seente yee fooqii gubbaadhaa nutti lallabu nutti iyyu. Uummata akkamii dhufee amma kaachuun hin baala jechuu dandeessa yeroo dura rabsan jechuudha. Ati walumaa gala ilkaan dhufe ijoollee jamaatii jira. Jamaa qabdi yuunivarsiitiin hundi. Barataan tokko akka dhaqeen jamaan eessa jira? Yuunivarsiitii gaafachuun dura osoo hin baareen akka fayyatti jamaan eessa jira jee gaafatee gara jamaan maquutu irra jira.